Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashamaa harka fuunee warreen amantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jabaattu bakka jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa sinaa godha siniin jechaa yuutuuba kanaa warri haarawaa taatan laayikii sheerii sabiskiraabii godhaa warreen mamaatinaaf taatan laayikiidhaan na jajjabeessaa siniin jedhaa wala jajjabeessinuu wal cinaa haa dhaabbannuu siniin jedhaa biraankii namarratti biraankii hojjedhafanii biraankii yoona jalaa kaafte nasiiba jechuudha. Yoona jalaa kaaftee fi nasiiba kootti yoona jalaa kaafne immoo homaa gochuu hin danda'u. Waamaan kaafte. Walitti deebina turtii gaarii. Alaa kaaftee itti falamedha. Alaa kobbee alagaan hojjetu turkii. Alaa oo salaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Isuma bilbila bira jirtu iyyee kaasuu diddaa. Wallahi bira jiru gasalan qabsiisaa rabaa. Taalentii irra jira. Abbaa galgala kana bokkaa. Kasana maaliif qabsiifta? Abraatiin hin jiruu? Finfinnee hirtabdee ofii? Badattinne. Jaalatee jiru. Maal jette? Alaa? Naamu. Maal jettee? Qorree roobatu jiraan jee roobaara. Kanaaf kasana qabsiisartaa? Bareeda. Dhagaadha jubbaa nama deebitii. Maa Abshumaan masi qaqqabe. hin badde ani borinnu faaraanaaf hudi karaa Finfinnee baga jiraatte iyyuu. Mee wallahi bori nu faara jee. Abbaa Qaallitti wal loleen jee. Fatii. Yaa Rabbii. Alaa. Turkii mokoroo dhabbooba. Wayni turkii cufatte ka. Ibidda qabsiisaa raatte mataadhaan kasana keessa buute yaa Rabbi nasiitan malee. Obsiin turkiin addiima kanaa. Alaa? Sagalee natti qabdii jira. Wayii yaa Rabbii. Turkiin ergee Addis Ababaatti hojjechuu didde eessatti hojjechuuf? Eessatti hojjetayyoo? Wallaahi Finfinneetti mijaa'ama. Sagalee natti achi bu'uuraatti bahe. Deebisiin jedhaan malee. Hin taane bakka hin taane kasala keessa mataan buusuun qaba.
Giimii sana keessa mataan buusuun qaban taane. Abeet. Barakaatu Saaliyaan sagalee nagaa miidiyaa ta'an qabu waan wayii jirti bartee haappii wayii haappiin gabbuufatan wayii. Ishii buusee ishiidhaan fayyadama sagalee geessuu jirti isaa afurii achitti malee mana hojjettu hin jiru. Saaliyaan sagalee naa qabishee siin jedha rakkoon qabuun siin jedhaalitti wallolti egaa. Maaliif nagaadha miti naa kan si fuuchuullee siin fuudhayyuu rakkoon qabuyyuuti. Waastuu asiin godhinii malee kan si fuuchuu rakkoon qabuun siin jedha nagaadhaan biyya abbaa keetitti galta waa takka hin asabiniin siin jedha ishee yeroo barbaadde irratti si fuuchuu dandeenya dhufnee siin jedha rakkoon qabu. Bosona abbosa ta'e malee. Lakki bota ulawaa irratti nyaatamu wayii mastaawotiidhaan jettu kijiba san guddaa isaan iyyutuun xaraguu cabsee bakka guddaa isaatii tuna sifachii harkisee xaraguu bakka mastaawotiin sun irraa jigee haadha si cabe. Bakka sababa kanaatiin beekta gaaramni waa bicuusi sababa godhatti. Akkasisin jedhaa tokko tokkitti tunaan bitee harka duwwaa nagalchuu deemaarti mana suuqii siggeessu naan jettee harka duwwaan dhufuu deema gaafa finfinneerumaan dhufee bitadhee dabarfadhee deetanii bakka akkasumatti inni isee taa'aara. Akkasiin achinatti na darbitu hin beeku ishee. Kijiba guddaa isaa kijibe. Ayi warra yuutuuba hojjetu nama kijibani miti. Maal jedhee namoota kijiba yaa rabbii kiyya. Maal gaasila immoo kallattiidhumaan sitti haasa'ee sitti muufanii kanaaf fayyaduu kana sitti dawwalaa ture. Neetwoorkii keetti hojjechuu didee akkaman godha reemsi hin jedha homaa rakkoon qabu ishee. Maal goona ree? Carraadha. Yookaan immoo biyyatti hin galu wajjinumaan achumaan as deebina yookaan akkasin ta'uu siin jedhe ishee haadha si. Yaa rabbii kiyya dabboo sisee yaadiin jetti baa. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Galuu fani isin hangalaara bar kulma kan biraati. Leesh imboosee viidiyoo waraabbataa raan lafoo boo'in xiqqoonatti. Obboleewwan wallaahi biraankiin godhannaan neetwoorkiin si hojjechuu didee sagalee naa qabdee sagalee kana waliin dhaggeeffannaa. Uffata illee naan binneen jedhanii. Waan uffataatiin rakkatiin waan ofii keetii ammaatti uffattu abayaa manaamni yoo argatte abayaa tilaasitti baay'ee guddiidha malee inni kaanii gatiin isaa achi ennaati riyaala 50 riyaala 100 bittu. Achitti riyaala 200 bittu 3,000 uffanni 3,400 gadiin jiru garuu haa ta'u malee uffata mirxii kan namatti galu namaa asitti galu bituu dandeenya. Wallaahi akkasiin naarifattu akkasiin naarifanne ilaalee neetwoorkiin hojjechuu didee jennaan sagalee naa qabdee. Yoo isinitti tole laayikii sheerii sabiskiraabii naa godhaa isiniin jedhaa piraankiidha isin jenneeni calluman jedhee sin fuudhaa homaa rakkoon qabu uffannis as jiraa yaadde hinii naan jette kanaafi boosisseedha. Dhakaa taate dhakaa beektamti dhakaa isiniin jedhe. Wanti Itoophiyaadhaa huddii abayaatiyyi huddiidha abayaa jabeenyaa uffanni immoo
Gosti biraa birri biyya achiitiin ennaa sitti jijjiirame tokkumaa jedhaarti. Madaamiin nagaa keessu hin jirtu. Ani galaan jiru biraankiidha. Boodannaa sinnaa dawwalte biraankiin jedhaanii rakkoon qabu jechuudha. Akkam viidiyoo waraabaa jiru hin beektu jechuudha. Hin beektu gatii sanaannaan isin immoo laayikii sheerii gochuun isin bira isiniin jedhaa. Amma viidiyoo biraatiif walitti deebinutti turtii gaarii. Bam laayikii godhaa.